Afaan guuteen dubbadha. An dhugaan dhaga'ee dabsu Yesuus isa fannifame daandiin gara abbaatti geessu. Afaan guuteen dubbadha jedhe an dhugaan dhaga'een dabsu Yesuus isa fannifame daandiin gara abbaatti geessu. Karaan irra deemee dhufe riqicha ati naaf ijaarte eenyu kaan natti falmine mirga kee na badhaafte. Daandiin irra deemee dhufe riqicha ati naaf ijaarte eenyu kaan natti falmine mirga kee qabnaa firooma dhiiga qabnaa firooma dhiiga. Waadaanaaf si gidduu eenyutu di qabna firooma dhiiga qabnaa firooma dhiiga qabnaa firooma dhiiga. Waadaanaaf si gidduu eenyutu diiga daandiin irra deemee dhufe riqicha ati naaf ija eenyu kaan natti falmine mirga kee na badha karaan irra deemee dhufe riqicha ati naaf ijaarte eenyu kaan mirga kee na badhaaste qabnaa firooma dhiiga qabnaa firooma dhiiga qabna jedhe qabna jedhe qabnaa firooma dhiiga waadaanaaf si gidduu eenyuutu garaa kootiin baduu na nyaatolee bulee na nyaatolee bulee gaarummaan waaqayyoo olmaanni naaf oolee garaa kootiin baduu na nyaatolee bulee na nyaatolee bulee gaarummaan waaqayyoo olmaanni naaf oolee waaqayyoo foon uffatee hin baduu garaa kooti salphatee anaaf jedhee hin baduu garaa kooti atti wajjin rarraafame hin baduu garaa kooti akka waan mudaa godhee hin baduu garaa kooti waaqayyoo foon uffatee hin baduu garaa kooti salphatee anaaf jedhee hin baduu atti wajjin rarraafame kaa hin baduu garaa kooti akka waa mudaa godhee hin baduu garaa kooti ila garaa kooti hin baduu na nyaatole na nyaatole gaarummaan waaqayyoo olmaan naaf olee garaa kootiin hin baduu na nyaatole na nyaatole gaarummaan waaqayyoo olmaan waaqayyoo foon uffatee hin baduu garaa kooti salphatee anaaf jedhee hin baduu garaa kooti atti wajjin rarraafamee hin baduu garaa kooti akka waan mudaa godhee hin baduu garaa waaqayyoo koo kan akka keeti eessatti argatu yeroo dhumetti kan namaa dhufu hawwiin garaa kooti si arguudha bara jireenya ko sichiin jiraachuudha bara jireenya ko sichiin jiraachuudha fedhii garaa kooti anaaf guuti na eebbistu malee gazinniisu na eebbistu malee gazinniisu gooftaa Yesuus koo kan akka kee waaqayyoo koo kan akka keetti yeroo dhumetti kan namaa dhuftu gooftaa Yesuus koo kan akka kee. Olii kan dhuftee burilma. Abeet abeet abeet. Hawwiin garaa kooti si arguudha bara jireenya. Sichiin jiraachuudha bara jireenya. Sichiin jiraachuudha.